daawwattoota keenya salaamu alaikum. Oollee oltanii bakkuma jirtan hundatti nageenya keenyaa ka'onni irraa buqqeessinaa dhaqqabu isinin jenna. Fagoodhaaf dhihoo teessanii warreen qophii hegeree miidiyaadhaa hordofaa jirtan nageenya keenya bakkuma jirtanitti isinaa dhaqqabu isinin jenna. Lolli Jabuutii keessatti mootummaadhaa fi akkasuma dhaabbata Firuut jedhamuudhaan beekamu jidduudhatti dhoohee yookaan deemaadhaa jiru maalirra gaheeti jira. Daandiin Itiyoo Jabuutiidhaa yookaan daandiin guddichi Itiyoophiyaadhaa fi Jabuutii walitti hidhu sababa lola kanaatiin adda citee jiraachuun isaa gabaafameetii jira. Kanarrattis gabaasa qabna. Miidiyaaleen Itiyoophiyaadhaa dhimma kanarratti maal gabaasan? Kanarrattis waan waliin ilaallu ni qabna. Poolisiin Jabuutiidhaa fincilee uummata cinaa dhaabbachuun dhagahameetii jira. Kanarrattis gabaasa qabna. Jeneraalli Poolisii Jabuutiidhaa ibsa guyyaa arraantanaa baaseen maal jee? Kanarrattis waan waliin ilaallu ni qabna. Sadarkaa addunyaadhaatti beekamtii argate pirezidaantii naannoo Afariidhaa Haaji Awwal Arbaadhaa walgahii garaagaraa gaggeessaa jiraachuun isaa too maal tilmaama? Kanarrattis waan waliin ilaallu ni qabna. Jabuutiin hooggantoota Somaalilaandiidhaa 1,400 irraa baasaboora fudhattee jiraachuun isiidhaatis gabaafameeti jira. Kanarrattis waan waliin ilaallu ni qabna. Guyyaa har'aantanaa amajjii 20 bara 2026 pirezidaantiin Somaalilaandiidhaa Abdurrahmaan Mahammad Cirroon gara biyya Israa'elitti imalee jiraachuun isaa gabaafameeti jira. Kanarrattis waan waliin ilaaluu ni qabna. Itiyoophiyaan biyya Saawuz Afrikaadhaatti humna galaanaatiin agarsiisa lolaa irratti hirmaachuu eegaltee jirti. Kanarrattis gabaasa qabna. Buutlaandii keessatti lammiileen Oromoodhaati yookaan lammiileen Itiyoophiyaa hedduun Daa'ish yookaan ISIS keessatti argamuun isaanii maal ibsaa? Kanarratti illee waan waliin ilaallu ni qabna. Biyyi Kanadaadhaa yoo tarii Ameerikaan lola isaan irratti bante akkamitti firraa dhorkuu danda'an irratti shaakala waraanaa kan eegalanii jiran ta'uun isaanii gabaafameetii jira. Kanarrattis gabaasa qabna. Mootummaan Ameerikaadhaa yookaan pirezidaantiin Ameerikaadhaa lammiilee Ameerikaadhaa kanneen lammiilee Ameerikaa irratti yakka hojjetan hundarraa baasaboora fudhachuudhaaf kan jiraatan tahuu guyyaa arraantanaa addeesseeti jira. Ilhaan Umar gaafa biyya teenya dhuftu waan takka illee hin qabdu, amma immoo doolaara miliyoona 30 ol qabaachuun isiidha qoratamuu qaba jechuu dubbateeti jira. Kanarrattis gabaasa qabnaa. Daawwattoota keenya kanneen hamma ammaa dhageessan hangafoota oduu teenyatti har'aatii odeessa keenya tartiiba isaa eeggateetii isin bira gahaa. Xiinxalliinis itti aanaa fagoo viidiyoo teessinee warreen nu daawwattan bakkuma jirtanitti nageenya keenya isin dhaqqabu jenna. Like, share, subscribe waliif godhuu hin dagatina. Join bakka jettutti buutanii hegeree miidiyaa doolaara 3 tumsuu hin dagatinaan isin jaa. Jabuutiidhatti lolli eegalamee guyyaa 3 bubbuleetii jira. Lolli dhaabbata yookaan adda dimokiraatawaa Firuut jedhamuudhaan beekamu kan mootummaa Jabuutiidhaa kuffisee mootummaa ummata Jabuutiidhatti jaaruu barbaadu dhaabbata Firuut jedhamuudhaan beekamu kan Mahammad jedhamuun hoogganamaa jiru. Guyyoota lameen yookaan guyyoota 3 dabran kanatti Jabuutii haala maleedhaan weerara guddaa irratti gaggeessuudhaan Jabuutiirraa lafa dhibbeentaa 67 kan irraa qabatanii jiran tahuu gabaasni Jabuutii irraa dhufaa jiruu fi akkasuma miidiyaaleen dhaabbata Firuut deeggaran ibsaatii jiranii. Garuu gara Jabuutiidhaan hamma ammaatti ibsi gara mootummaa Jabuutiidhaatiin kenname jiraachuu baatullee lolli cimaan Firuut biyya Jabuutiidhaa keessatti gaggeessaa jiru qabatamaan Jabuutiirra miidhaa cimaa fiduu danda'ee jiraachuu kanaatu gabaafamaa jira. Lolli kuni itti fufiinsaan Jabuutii naannawa Arhibaadhaatii fi akkasuma naannawa balbalaadhaatti jiraattota Somaalee yookaan Ciisaa fi Afar jidduudhaatti illee lola cimaa dhalchee jiraachuun isaa gabaafameetii jira. Lola Afar fi Ciisa jidduudhaatti Arhibaadhaa fi balbala keessatti dhoohee jiru kana to'achuudhaaf mootummaan naannicharraa intarneet murtee jiraachuun isiidhaatis gabaafameetii jira. Lolli dhaabbanni yookaan hidhattoonni Firuut mootummaa Jabuutii irratti gaggeessaa jiran kun daandii guddicha Itiyoophiyaadhaa fi Jabuutii walitti hidhullee kan addaan kutee jiru ta'uun isaa gabaafameetii jira. Daandichi Jabuutiin yookaan Itiyoophiyaa fi Jabuutii walitti hidhu sababa lola kanaatiin addaan citee jiraachuun isaa
Itoophiyaa garmalee yaaddoo cimaa keessa galchee jiraachuudhaan walqabate Itoophiyaan gara buufata doonii barbaraadhaatti cillaayfachaa jiraachuun isiidhaatis gabaafameetii jira. Lolli furuudii fi Jabuutii jidduutti dhoohee deemaadhaa jiru kuni Itoophiyaadhaa fi Jabuutiirra miidhaa cimaa fiduu caalaa mootummaa Ismaa'eel Umar Geellee aangoorraa kaasuudhaaf sodaa guddaa Jabuutii keessatti uumee jiraachuun isaa gabaafamaadhaatii jira. Gara biraatiin miidiyaaleen Itoophiyaadhaa dhimma Jabuutii keessatti yookaan lola Jabuutii keessatti deemaadhaa jiru kana akkamitti gabaasan? Mee haa dhaggeeffannu. ኮና በቃም ብለው የኢሳ ጎሳ አባል የሆኑትን የሀገሪቱን ፕሬዝዳንት ጅቡቲ ችግር ላይ ናት። በጅቡቲ ካሉ የአፋርና የኢሳ ብሔሮች መካከል አፋሮች ጭቆና በቃም ብለው የኢሳ ጎሳ አባል የሆኑትን የሀገሪቱን ፕሬዝዳንት kan amma dhageenye kuni dhaabbata fiitaa deelii jedhamu kan hordoftoota miliyoona 2 qabu kan mootummaa Itoophiyaadhaa deeggaruudhaan beekamutu guyyaa har'aan tanaa lola Jabuutii keessatti deemaa jiru kana gabaasee egaa Itoophiyaan akka Itoophiyaadhaatti hamma ammaatti waan Jabuutii keessatti deemaa jiru kana itti bu'aadhaa hin jirtu. Garuu dhaabbanni fiitaa deelii jedhamuudhaan beekamu kan hordoftoota miliyoona 2 qabu kuni Jabuutii keessatti ummanni Afar gosa Ciisaalaatiin cunqurfamnee jira jechuudhaan lola cimaa gaggeessaa jiraachuu isaaniitiin daandiin guddichi Itoophiyaadhaa fi Jabuutii walitti hidhullee sababii kanaan kan cufamee jiru ta'uu dhaabbatichi Fiitaa Deelii jedhamuudhaan beekamu kun gabaaseetii jira. Dhaabbanni kun mootummaa Itoophiyaadhaa deeggaruudhaan akkasuma mootummaa Itoophiyaatiin illee kan deeggaramu ta'uu isaatis odeeffanneetii jira. Lolli Jabuutii keessatti deemaa jiru kun mootummaan Jabuutiidhaa dhimma kanarratti ibsa baaftee waan jette hin qabdu. Garuu wayita waraanni yookaan poolisiin Jabuutiidhaa hiriirtota yookaan walitti bu'iinsa Afarii fi akkasuma Ciisaa balbalaadhaa fi Arhibaa keessatti deemaa jiru wayita irraa qooda fudhachuu dhabanii walitti daawwatan mul'achaadhaatii jiranii. Garuu poolisoonni Afariidhaa hedduun isaanii mootummaan yookaan poolisiin Afariidhaa ummata itti bu'anii cafaquu kana dhaabuu qaban jechuudhaan poolisiin lammiin isaanii Afariidhaa hedduun poolisii Jabuutii irratti finciltee jiraachuun isiidhaatiis gabaafamaadhaatii jira. Akka fakkeenyaatti Kaaptaan Hassan Abdulqaadir Ibrahim kan jedhamu kun mimbara yookaan miseensa waraana poolisii Jabuutiidhaati. Poolisiin Jabuutiidhaa hawaasa Jabuutiidhaa yookaan hawaasa mormitoota biyyattii irratti humna fayyadamuu dhaabuu qaba jechuudhaan warreen fincilan keessatti kan argaman ta'uun isaa gabaafameetii jira. Kana ilaalchisee jeneraalli poolisii Jabuutiidhaa guyyaa har'aan tanaa ibsa baaseen poolisiin Jabuutiidhaa fincilee hawaasa cinaa dhaabbatee mootummaa dura dhaabbachaa jiru hin jiru jechuudhaan ibsa baaseetii jira. Garuu jeneraalli poolisii ol aanaan kun sadarkaa kanatti eegabbahee poolisiin fincilee ummata waliin mootummaa waraanaa jiru hin jiru jechuu dhatti wanti isaan geesse waanuma jabaateetu jira jechuu kanaatiitu gabaafamaadha jira. Akkuma hundi keenya waliin yaadannoo Jabuutii Ciisaa fi Afariitti waliin qubata gaafa rakkoon wahii Itoophiyaadhaatti uumamtu Ciisaa Jabuutii jiru asii Afarirra duula Afariis duula ittisuudhaa wayita godhetti gosti lameen akka malee walitti bu'anii kanaan dura bara 2020 yookaan 21 keessa lola Itoophiyaadhaatti Somaaliidhaa fi Afaroota jidduudhaatti gaggeeffamaa tureen Somaalonni Jabuutii keessa jiran Arhibaadhaatti duulanii akkasuma balbalaadhaattis duulanii rakkoo cimaa dhaqqabsanii namoonni hedduulleen Afarirraa du'anii manneen 70 oliis madaawaniitii turanii. Kuni sababii poolisiin Jabuutiidhaa ummata Arhibaa dhaqee manneen gubu yookaan nama ajjeesu kana waliin poolisiin sababa dhaabbattee fi jaamaadhaatii jira. Gaafa sana Usmaan Umar Geelleen ni dhukkuba waan ta'eef Paariis ture. Poolisiin Jabuutiidhaa mormitoota Ciisaa waliin dhaabbatanii Arhibaa fi balbalaa keessatti rakkoo ummanni Ciisaa Afarirraan akka gahuuf gargaaranii jiran jechuu kanaatu bal'inaan gabaafamaa ture. Booda poolisiin Jabuutiidhaa rakkoo kana dhaabuu dadhabe jechuudhaan jaandarmaariin dhufee seenee poolisiin Jabuutiidhaa kan hoogganamuun Somaalotaani.
jandarmariin kan hoogganamuun Afariin. Gaafa poolisni Jabuutiidhaa rakkoo kana akka dhaabuuf ajajamee Arhibaadhaaf balbalatti bobbahu manneen afaroota 70 oliitii gubatee namoonni hedduunis sababa kanaan ni madaawanii osoo poolisiin arku jechuudha. Gaafa poolisiin naannawa jeequmsitti gaggeeffamaa jiru kana keessaa fuudhamee jandarmaariin dhufee qubatu jandarmaarii kan hoogganu nama Afarii waan ta'eef manneen gubate nama madaa'e wayita arku inninis akka deemanii kafalataniif haala mijeessee fi kanaan Afaroonnis akkasitti buqqaanii balbala fi naannawa isa qubate hedduudhatti mana 70 akka naannoo isaaniitti gubate kana gubanii namoota akka Afarii raadiyootis irraa ajjeesanii sababa kanaan Usmaa'il Wargeellee achirraa dhimma kana seenee akka dhaabu taasifame boodarratti Somaaliirraa mana 70tu gubate Afiriis nama 70 mana 70tu gubate hogga wal qixxaate bifa kana jandarmaariin fi poolisiin magaalaa keessa akka baatu godhamee manguddoodhaan fixamee sanii ol waan dabre guma adda fudhachuudhaan dhimmi sun xumuramee ture. Amma gaa lola Firuud Jabuutii keessatti mootummaa irratti gaggeessaa jirtu kan mooraa waraana Jabuutiidhaa Firuud ittiin weerarte waraana Jabuutiidhaa nam 20 ol ittiin madeessite nam 10 ol ittiin boojite kana ummata Afariitu tumsaa jira jechuudhaan warri Ciisaa Afar irratti tarkaanfii fudhatanii garuu poolisiin Afariidhaa ummata isaanii waliin dhaabbachuun hedduu rakkoo kana hammeessaadhaati deemaa jira jaamaadhaati jira. Lolli gaa hammaachuudhaan daandiin baaburaa yookaan daandiin makiinaa kan Itoophiyaadhaa fi Jabuutii walitti dhullee sababa lolaa kanaan addaan citameeti jira. Daandiin baaburaalleen rakkoo harkateeti jira jaamaa jira. Kun egaa Itoophiyaan durumaanuu yoo Jabuutiin rakkoo seente nuti Jabuutii irratti fiinee jiraachuun keenya dogoggora jettee gara Somaalilaandiidhaatti imaltee yookaan achitti buufata doonii wahiin galfattu haala mijeeffachaa jiraachuun isiidha. Itoophiyaa rakkoo hamtuu jala bararaa jira jaamaadhaati jira. Gara kaaniin pirezidaantiin mootummaa naannoo Afariidha. Dubeetti imaluudhaan walgayii sadarkaa addunyaadhaatti haala nageenyaa jedhamu kan Afar yookaan Dubay keessatti gaggeeffamaa jiru irraa qooda fudhateetii jira. Kun egaa yookaan laalamu ta'e yookaan madaalamu ta'e Afar akka Afaritti akkuma kanaan dura isin gabaasetti muddee 28 irraa hamma muddee 30 bara 2025tti naannoo Afar magaalaa Samaraadhaatti Afariin Jabuutii, Afariin Eritiriyaadhaa, Afariin Itoophiyaadhaa wal gahuudhaan ibsa ejjennoodhaa baasaniitii turani. Naannoo gaanfa Afrikaadhaatti nageenyi waaraan bu'uun Afar waan isaan malu argachuu qaba jechuu dhaamsa dabarsaniitii turani. Dhaamsa kanaan Israa'eliifillee dhaamsa dabarsanii turani. Dhaamsa isaanii kana Israa'el akkuma Somaalilaandii qunnamtee beekamtii isaaniif kanatti Afarootallee qunnamtee beekamtii akka argatan godhuu irratti Israa'el hojjechaa jirti jaamaadhaati jira. Itti aansee mootummaan Ameerikaadhaatis ambaasadara isiidhaa kan Jabuutii ta'u Tajoorraadhaatti erguudhaan sultaana Afar qunnamaniitii jirani. Afar gaa humna guddaa tokko ta'ee naannoo kanatti argamuun ammallee mootummaan Itoophiyaadhaa isaan duuba dhaabbattee akka Ameerikaa qunnaman akka Israa'el qunnaman godhuun amma kun guyyaa arraan tanaa gabaasni akka hegeree miidiyaadhaatti nuti arganne Dubayitti pirezidaantiin mootummaa naannoo Afar walgayii sadarkaa addunyaatti Dubayitti gaggeeffamaa jiru kan nageenya galaana diimaatii fi nageenya gaafa Afrikaa irratti mari'atu irratti Haaji Awwal Arbaan argamee jiraachuun isa gabaafameetii jira. Kanumaan wal qabatee Jabuutiin nama 1,400 hooggantoota Somaalilaandii irraa baasaboora Jabuutiidhaa fudhattee jiraachuun isiidha gabaafameetii jira. Sababniinis kanaan dura Somaalilaandiin gaafa 1991 mootummaa Moqdishoo bulchaa ture irraa addaan baane gaafa jettu Jabuutiin laayina teleefoonaatiis Jabuutiidhaatiitu laatee fi akkasuma baasaboora hooggantoonni Somaalilaandiidhaa ittiin ala deemaniis baasaboora dipiloomaasiidhaa nama 1,400 isiidhaatiitu kanneen amma gaa deemee Somaalilaandiin ifiifuu mataa isiitiif beekamtii sadarkaa addunyaadhaatti argattee baasaboorri isiidhaa amma biyya Maaliiziyaa dhaqa, Kamboodiyaa dhaqa, biyyoota hedduu dhaqa, Itoophiyaa dhaqa, Ameerikaallee dhaqa baasaboorri Somaalilaandiidhaa. Amma gaa sadarkaa addunyaadhaatti akkasitti beekamtii argachuun sanbira kutee maal Israa'el
biyyi gooftaa Arabaatii fi gooftaa namoota hedduudha jedhamtee beekamtii isaaniif kennuun mooraa waraanaa naannoo kanatti ijaarrachuudhaaf tattaafachaa jiraachuun ammallee Ameerikaan mooraa waraanaa tan Jibuutiidhaa qabdu barbaratti godaansuudhaaf tattaafachaa jiraachuun hegeree Somalilaandii ol kaasa waan ta'eef hegeree Somalilaandii ol ka'uun Jibuutii kuffisa waan ta'eef Jibuutiin aartee warra Mogadishoodhaa waliin wal taatee naannoo Awdal jedhamu kanatti waraana uumtee mootummaa Somalilaandii diiguu yookaan balleessuu barbadeessuu irratti karoora baafatteetii turte. Garuu warri Somalilaandiidhaa dursanii amma mootummaa Israa'el wajjinis waan walqunnamtii qabaniif odeeffata ganamaanuu argatanii osoo Jibuutiin isaanitti hiraata nyaatiin isaan ciree ganamaa yookaan faxara ganamaa Jibuutii godhataniitii jiranii. Kun egaa dhaabbata Firuut jedhamu guutuun guutuutti Jibuutiidhaatti bobbaasanii Usmaa'il Omargeellee waraqaa silaa inni qabu harkatti laaqaniitii jiranii. Guyyaa har'aan tana miidiyaan Somalilaandii akka gabaasetti Abdurrahmaan Muhammad Edroon pirezidantiin Somalilaandiidhaa gara Israa'el imaleetii jira. Garuu eessatti ka imale miidiyaan Somalilaandiidhaa hin ibsine ammoo akka himamaa jirutti jiilli ministeera hajaa alaa Somalilaandiidhaan hoogganamu biyya Israa'elitti marii bal'aa gaggeessaa jiraachuu isaatiin walqabate guyyaa har'aan tanaa hoogganni yookaan jiilli pirezidantii Somalilaandiidhaatiin durfamu gara biyya Israa'elitti imalee jiraachuun isaa gabaafameeti jira. Guyyaa har'aan tanaa Somalilaandiin ibsa baaftee pirezidantiin daawwannaa biyya alaatiif deemee jiraachuu himanii jiranii. Eessa deemee waan dubbatan tokkollee hin qabani. Saniifuu pirezidantiin imala hajaa alaatiif bahee jiraachuu isaa gabaasaniitii jiranii. Qophiitti aanutti nu dabarsaa. Qophiitti aanuuni humni galaanaa Itoophiyaadhaa South Afrikaadhaatti leenjii yookaan loltummaa naannoo sanitti biyyoota hedduu BRICS irraa deeman waliin gaggeessaa jiraachuun himameetii jira. Kun egaa maal mul'isa? Dhaabbanni BRICS jedhamuudhaan beekamu kan Brazil, Raashiyaa, Chaayinaa, Hindii akkasumas South Afrikaa dhaan hoogganamu kun dhaabbata G7 jedhamuudhaan beekamu kan Ameerikaadhaa fi akkasumas biyya Ingilizii fi Faransaadhaa fi Kanadaa biyyoota torban hoogganamu. Kunis biyyoota san dorgomuudhaaf deemama jaamaalaatii jira. Kana keessatti Itoophiyaan humna galaanaatiin beekamtii BRICS argattee humni galaana isiidhaa South Afrikaadhaatti shaakala waraanaa godhaa jiraachuun BRICS irraa beekamtii humni galaanaa argachuudha ibsa jechuu maddeen himaniitii jiranii. Itti aansee qophiitti aanuuni akkuma asitti argaa jirtan kanatti namni 23 lammiileen Itoophiyaadhaa hidhattoota ISIS yookaan hidhattoota Alqaa'idaadhaa kanneen Soomaalii keessatti argaman jechuudhaan maqaa isaanii tarreessaniitii jiranii. Akka isin argaa jirtan kanatti Abdulkariim, Jamaal, Caalaa, Nuuraddiin, Ibraahiim, Abdulnaasir, Ali, Ahmad, Abdurazaaq, Ahmad maqoota jedhu lammiilee Itoophiyaadhaatu Daa'ish keessatti argamaa jedhanii maxxansanii jiranii. Keessattuu miidiyaaleen Somaaliidhaa gara hedduun isaanii Oromoodha jedhanii dibbee akka malee dhawaadhaa jiranii. Akka nuti odeeffata qabnutti Somaaliin Itoophiyaa jirtu yugga ala bahan lammii Itoophiyaadhaati. Ammoo maqaa Somaaliitiin waa balleessanii yookaan maqaa Somaaliitiin waan fudhatanii raaqota fudhatanii hoggaa waa balleessuu yookaan yakkamuun saaxilamuun wayita dhufte nuti lammii Itoophiyaadhaati jedhanii. Saniifuu gaafa rakkoo guddaa uumeeti jira. Amma akka isin agartan kanatti ijoolleen Oromoodhaas keessanii jirti tolchitee jirti. Yaani immoo warri immoo Daa'ish kun maallaqa qabanii ijoollee tana dalayduu faa godhatanii osoo if wajjiin dalisiisaniif ijoolleen wajjin qabamte malee namni Oromoodhaa yaada Alqaa'idaa yookaan yaada ISIS fudhatee itti amanee waliin seenee hidhattoota isaanii tahee ni hojjeta. Wanti ijoo hamma ammaatti ni isin dhagahamne fuuldurallee jiraachuudhaaf hin jiraatu jaamaadhaatii jira. Saniifuu Somaalota Itoophiyaadhaatu gaafa qabaman gaafa saaxilaman nuti lammii Itoophiyaadhaati jedhanii sanumaatu dalagamaadhaa jira. Keessattuu lammii Oromoodhaatu kun Daa'ish keessa qaqqabnee jechuun rakkoo Somaaliin amma biyyoota garaagaraatti mudachaa jirtu kun Oromoonis hojiin jirtu kuni waan Oromoo maqaa balleessuudhaaf dalagame malee Oromoon ISIS yookaan Qaa'idaa keessa seentee jirtu kan hin jirre tahuu odeeffanneetii jira. Akka fakkeenyaatti warri Ameerikaa keessatti gargaarsa mootummaadhaa nyaachaa jiru. Dhibbentaa 72 Somaaliidha. Dhibbentaa 47 ammoo Itoophiyaadha. Boodarratti wayita qormaata
koominiitiileen garaagaraa gaggeessan irraa akka hubannetti lammiileen Itoophiyaadhaa kanneen deeggarsa mootummaa Ameerikaadhaatiin jiraachaa jiran sun lammiilee yookaan dhalattoota Somaaleedhaa kanneen baasaboortii Itoophiyaadhaa qaban ta'uun isaaniis barameeti jira. Oromoon yookaan lammiileen Itoophiyaadhaa kanneen Ameerikaa keessatti deeggarsa mootummaa Ameerikaadhaatiin jiraatan dhibbeentaa 15 kan hin caalle ta'uudhaas odeeffanneetii jira. Saniifuu maqaa Somaaliitiin waa balleessanii yookaan maqaa biraatiin waa balleessanii ammoo gaafa saaxilaman maqaa Itoophiyaa himachuun kun rakkoo cimaa uumaati jira. Kana egaa dura dhaabbachuun barbaachisaadhaan jira. Itti aansee biyyi Kanadaadhaa yoo dabree lolli Ameerikaadhaa kan isaan irratti banamu ta'e akkamitti lola Ameerikaadhaa kana ifirraa dhorkuu qaban irratti shaaqalli waraanaa kan eegalanii jiran ta'uu gaazexaan biyya Kanadaadhaa keessatti maxxanfamu Global kan jedhu maxxanseetii jira. Akkuma hundi keenya waliin yaadannu eega Tiraambii aangoodhatti dhufe Ameerikaan yookaan biyyi Kanadaadhaatti Ameerikaadhaatti dabalamuu qabdii jechuu Tiraambiin yeroo garaagaraatti irra deebi'eetii dubbate. Ammoo warri Kanadaadhaa hedduun isaanii yaada Tiraambii irraa dhihaate kana hedduun isaanii mormaadhaatii jirani. Kana godhuu baannaan meeshaa daldalaa tan Kanadaarraa biyya Ameerikaadhaa seentu hundarratti jumruka yookaan qaraxa cimaadhaatu kaayama jechuudhaan diinagdee Kanadaadhaa laamsheessuu irratti argama Tiraambiin. Kun egaa maal uume Piraayim Ministeriin Kanadaadhaa gara Chaayinaadhaatti akka imalu kanaaf isa saaxilee yookaan kanaaf isa dirqee gaafa Kanadaa dhaqu yookaan Chaayinaa dhaqu Chaayinaan Kanadaarraa meeshaa garagarii fudhatti. Keessattuu zayita kaanoolaa jedhan kan biyya Kanadaadhaa keessatti oomishamutu jira. Sun Chaayinaadhaatu fudhata. Chaayinaan meeshaa asii fudhattu hedduu Kanadaan hedduu bu'aa guddaa asirraa argatti. Yani keessattuu meeshaa qonnaa hedduu Chaayinaan asii fudhatti zayita kaanoolaa jedhu dabalatee Kanadaan hedduu faayidaa guddaa irraa argachaa turte. Garuu makiinaa elektirikaa tan Chaayinaatti oomishamtu warri Chaayinaadhaa biyya Kanadaadhaa naqachuu barbaadanii Kanadaan jalaa diddeen. Ammallee telefoonni iPhone jedhamu Hawaii ka jedhamu ka Chaayinaatti jira kan bakka iPhone dorgomsa sadarkaa addunyaatti. Kanarratti illee wal dhabanii boodarratti Kanadaan fedhii Chaayinaadhaa guutuu diduun isiidha. Warri Chaayinaadhaa akka meeshaan Kanadaadhaa tan biyya Chaayinaadhaa itti gurguramtu gibirri yookaan qaraanni dabalataa irra kaayamu godhaniitii turanii. Amma egaa Ameerikaan qaraxa dabalataa meeshaa Kanadaarra kaayuun Chaayinaan qaraxa dabalataa meeshaa Kanadaarra kaayuun dhugatti diinagdee Kanadaarra rakkoo cimaa fide. Kanaaf Piraayim Ministeriin Kanadaadhaa gara biyya Chaayinaadhaatti imaluudhaan waggaatti makiinaa elektirikaan dalagu 49 akka biyya Kanadaadhaa dhuftu godhee jira. Kanaan egaa warri Chaayinaatiis meeshaa hedduu asirraa akka fudhatan irratti walii galanii jirani. Kun egaa Ameerikaa akka malee dallansiisee Ameerikaan tarkaanfii Kanadaarratti fudhattu cimsitee itti fufaadhaatii jirti. Kana maleedhaas kutaa Ontaariyoo jedhamu kan amma nuti keessa jirru kana kantiibaan yookaan bulchaan naannoo Ontaariyoodhaa Foordi jedhamuudhaan beekamu. Naannoo kanatti makiinaan elektirikaa osoo oomishamaa jirtu mootummaan Kanadaadhaa akkamitti biyya Chaayinaatti makiinaa elektirikaa akka Kanadaa seentu hayyama. Saniifuu diinagdee Ontaariyoodhaa balleessuudhaaf karoora kaayame jechuudhaan balaaleffateetii jira. Qophiitti aanutti nu dabarsaa. Qophiitti aanuuni pirezidantiin Ameerikaadhaa guyyaa arraan tanaa jechuun kibxata guyyaa arraan tanaa akka addeessatti namoonni lammii Ameerikaadhaa argatan kanneen yakka lammiilee Ameerikaa irratti hojjetan hundinuu paaspoortiin irraa fuudhamaa jechuu guyyaa arraan tanaa ibsa baase keessatti Tiraambiin addeesseetii jira. Akkuma hundi keenya waliin yaadannu bara 2020 fi 21-22 keessa COVID-19 dhukkuba jedhamtu biyya addunyaa tana guutuu keessatti rakkoo cimaa uume. Rakkoo sun ummata isaanii jala baraaruudhaaf mootummoonni hedduun keessattuu mootummaan akka Ameerikaadhaa maallaqa guddaa baajata guddaa ramaddee maallaqni miidhamtoota koovidiif bahame sun Somaalotaan hatame. Somaalonni 77 maallaqa miliyoona 250
keessattuu kutaa Minnesota keessatti hatanii maallaqa miliyoona 700 biraa hannaan ala baafatanii jiranii. Kun egaa amma Ameerikaa biratti maaltu fudhatame? Hanna lammiilee Ameerikaa irratti raawwatame. Saniifuu namni lammiilee Ameerikaa irratti yakka raawwate waraqaan eenyummaadhaa irraa fuudhamuu qabdii yookaan naashinaalitiin isaa irraa haqamuu qabdii jechuu Ameerikaan yaada kana dhiibaa jira. Yaada kanni biyya kana keessatti Ameerikaa keessatti garuu mormamaa jira. Ammoo Ameerikaan iji gudunfatee yaada kana hojiitti hiikuudhaaf deemaa jira. Akka fakkeenyaatti Soomaalii Maarchi 17 2026 irraa eegalee Soomaaliin Ameerikaa keessatti kolagaltummaa argatee ture. Kologaltummaan sun jala haqamee gara biyya isaaniitti nagayaan akka deebi'an. Nagayaan deebi'uu baannaan raafamanii akka deebi'an irratti Ameerikaan hojjechaa jirti. Amma gaa ibsi guyyaa har'aan tanaa Tiraampiin baase kan namni yakka lammiilee Ameerikaa irratti hojjete hundinuu waraqaan naashinaalitiin paaspoortiin isaanii irraa fuudhamuu qabdii kajuu kuni dhibbaan dhibbatti qaama alagaa hundaaf hajaamu malee Soomaalii ilaalate jaamaadhaatii jira. Gara kaaniin Ilhaan Umar gaafa biyya tana dhuftu isii miskiinaa isii harka qalleeyyii humaa hin qabne dhufte garuu amma doolaara miliyoona 30 ol qabaachuun isiidha. Hanna raawwattee jirti jechuudhaan qormaanni cimaan irratti gaggeeffamaa jiraachuunis gabaafameetii jira. Kana maleedhaas waraqaa isiin qabdu irraa fuudhamee biyya Soomaaliyaatti akka darbamtuuf qormaanni koongirees keessatti eegalamee jiraachuunis gabaafamee jira. Sababni isii waraqaa obboleessa isiidha jaarsa kiyya jechuudhaan Ameerikaa fiddee saniifuu kijiba himtee jirtii maqaa jedhuun qormaanni cimaan irratti gaggeeffamaa jira. Qormaanni sun gara inni ittiin bahu hin beekamne egaa itti baha isaa yookaan rizaaltiin isaa hin beekamne Ameerikaa keessatti nama paaspoortii qabu irraa fuudhanii alatti darbuun gaa heeraan waan gaafatu qaba. Saniifuu faana buunee dhimma Ameerikaadhaatii fi akkasuma lammiilee Somaaliitii fi lammiilee Itoophiyaa jidduu jiru isinii gabaasuudhaaf jira. Nama Ameerikaa keessatti ji'a tokko oliif waraanni 3,000 magaalaa Minneapolis keessatti ramadame nama bobbaagala dhoorkee jiraachuunis gabaafamaadhaati jira. Keessattuu lammiileen Oromoodha Minneapolis Minnesota keessa jiran rakkoo cimaa keessummeessaa jiraachuu isaanii kanaan dura isinii gabaafnee jira. Koominitiin Oromoodha tan Minneapolisitti argamtu ibsa yeroo garaagaraatti baasaniin lammiileen Oromoodha kanneen Minnesota keessatti jiraachaa jiran if eeguu waraqaa eenyummaa isaanii yookaan paaspoortii isaanii koppii godhatanii keessattiin deemuu akka qaban dhaamamee fiitii jira. Daawwattoota keenya kana fakkaan egaa qophiin irraaf qabannee dhihaannee qophii akkanaatiin hamma walitti deebinutti nagaan nu turan afirraa keenya warri guyyaa ooltan galgala gaarii qabaadhaa warri galgala ammoo warri bultan nagayaan ganama gaarii qabaadhaa.